ቀኑ በራ ሐዘን ሄደ የምስጋና ነዶ ያስኩኝ ደጅ ደጁን እንደጠናው እሱን እንዳልኩ መቻፈርኩኝ ተድላን ያለ እሱ ማናየ ኢየሱስ ይብል ዘር ማንዘሬ ያዘኔን ማካውላልኩት የድል ቀን ሆኗል ዛሬ እልል በይ እልል በይ እልል በይለት ቤትሽ የሰላም ነው በሱ ቸርነት የቀኑ ክፋቱ እንደ ጉድ ሲዘጋ ይኸው አደረሰን አበቃን ለዚህ ቀን ሰርጌ ነው ዛሬ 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 ይጋበዝልኝ ይወጣን ኢየሱስ ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ይሰብሰብና ኢየሱስ ይበል ዘሬ ማንዘሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ በድግሱ ቦታ ወዳጅ ዘመን ገብቶ ሁሉም ይዞ ቦታ ከልክ የታሰበ ሲያልቅ በድንገት በጨዋታ መሃል ባዶ ሲሆን ማጀት አንገቴን ሊያስደፋኝ ቢበዛ ጭንቀቴ ኢየሱስ የሚባል ለካ ገብቷል ቤቴ ወጥቼ ወርጄ ሲጠፋብኝ መላው በድንገት ኢየሱስ ማደጋዬ ሞላው አንተ ያለህበት የታደምክበት ግባ ከቤቴ ሁሉም ይሞላል አንተ ያለህበት የታደምክበት ግባ ከቤቴ ሁሉም ይሞላል
ያፍስሰው ያማረውን ቅዱስ መስዋዕት ለስሙ ይሰዋው በአንድነት እናክብረው በመሰንቆ በዜማ ፊቱን እንስገድ እናሸብሽብ እልልታን እናሰማ ከአዳኝ ወጥመድ ተሰብሮ የዳነ ክፉ እንዳይፈራ በስሙ የታመነ ልዑል መጠጊያ የሆነለት ጋሻ የታሰበ ሰው በዘላለም ግብዣ ምስጋናውን ይዞ ይምጣ በፊቱ ያፍስሰው ያማረውን ቅዱስ መስዋዕት ለስሙ ይሰዋው በአንድነት እናክብረው በመሰንቆ በዜማ ፊቱን እንስገድ እናሸብሽብ እልልታን እናሰማ እናድርገው መስዋዕታችን ደስ ያሰኘው ጸሎታችንን ለሰማ እንዘምረው የእሱን ግርማ ከፍ ከፍ እናድርገው መስዋዕታችን ደስ ያሰኘው ጸሎታችንን ለሰማ እንዘምረው የእሱን ግርማ ከፍ ከፍ እናድርገው መስዋዕታችን ደስ ያሰኘው ጸሎታችንን ለሰማ እንዘምረው የእሱን ግርማ ከፍ ከፍ እናድርገው መስዋዕታችን ደስ ያሰኘው ጸሎታችንን ለሰማ እንዘምረው የእሱን ግርማ አምላኬ መልካም ነው መልካም መልካም ነው መልካም ጌታዬ መልካም ነው መልካም መልካም ነው መልካም መልካም ነው መልካም መልካም ነው መልካም ነው ስለ እግዚአብሔር መልካምነት ሲሰማ ማያስችለው ደግነቱ ርኅራኄው ማዳኑ የከለለው ምስጋናውን ይዞ ይምጣ በፊቱ ያፍስሰው ያማረውን ቅዱስ መስዋዕት ለስሙ ይሰዋው በአንድነት እናክብረው በመሰንቆ በዜማ ፊቱን እንስገድ እናሸብሽብ እልልታን እናሰማ የበረታ ሰው በሱምባው ታብሶ ጌታ ይፈወሰው በሕመሙ ደርሶ እንደኔ ያለ ምሕረት ያገኘ በቤቱ ላይ ንጉሱን የሾመ አልደረቀም ይኸው ለመለመ። አምላካቸው ለሚፈሩ ሁሉ ጸንቶ ይኖራል ያው ቃል ኪዳኑ።
በቤቱ ላይ ንጉሱን የሾመ አልደረቀም ይኸው ለመለመ። አምላካቸውን ለሚፈሩ ሁሉ ጸንቶ ይኖራል ያው ቃል ኪዳኑ። እግዚአብሔር ነው ብርቱና ኃያል ጌታ እዚህ ትዳር ላይ ገና ይታያል። እግዚአብሔር ነው ብርቱና ኃያል ጌታ እዚህ ትዳር ላይ ገና ይታያል። በእግዚአብሔር ለሚታመኑቱ እጅ የገለጠው ይኸው ታየ ቸርነቱ ትዳር መልካም ከአብ የተሰጠ ዛሬም አለ ይኸው ታየ ማይተለወጠ የሆድ ፍሬ ባርኮትም ከሱ ነው ልጅ ለመሳም ወላጅ ለመባል ለወግ ሚያደርሰው ከዓለም በፊት ጌታ ሰበውን ሰው ይሄ ቤት ነው ራእዮን ከግብ ሚያደርሰው እግዚአብሔር ነው ብርቱና ኃያል ጌታ እዚህ ትዳር ላይ ገና ይታያል። እግዚአብሔር ነው ብርቱና ኃያል ጌታ እዚህ ትዳር ላይ ገና ይታያል። በቤቱ ላይ ንጉሱን የሾመ አልደረቀም ይኸው ለመለመ። አምላካቸውን ለሚፈሩ ሁሉ ጸንቶ ይኖራል ያው ቃል ኪዳኑ።
በቤቱ ላይ ንጉሱን የሾመ አልደረቀም ቢሆን sirriitti galatan laannee booddeetti dabaltu ta'ee ilaalla. Yesuus Kiristoos garuu guddaadha. Ameen. Yesuus Kiristoos guddaadha. Ameen. Ammaaf maatii gurbaatu isin caalaa jira. Faarfannaanis isinirraa eegama. Galanni Waaqayyoos isinirraa eegama. Egaa adda adda kan nuun isin baasne booddee walitti makamtu meen ilaalla. Egaa eenyu akka sirriitti akka faarfatu, eenyu akka sirriitti akka gammadu ilaalla. Inni hundumaa galata hundumaa sassaabee fudhatu Waaqayyo jira. Ameen. Waaqayyo jiran jedhe. Ameen. Haala hundumaa keessa dabarseen iddoo kanaan nu ga'e Waaqayyo jira. Ameen. Mee kadhanna sagantaa kana mataa keenya gadi qabannee hundinuu akka Waaqayyo nu dura bu'uuf inni jalqabsiisee nama xumursiisu Waaqayyo. Inni nagaadhaan iddoo kana sin fide Waaqayyo. Inni haala hundumaa keessatti sin gargaaree jireenya dhuunfaa jiraattanis haa ta'u jireenya hawaasummaa jiraattan keessatti gammachuu har'aa kan akka argitan bu'aa bayii hundumaa keessa kan dabartan kana keessaa Waaqayyo qaba. Imala imaltan hundumaa keessaa Waaqayyo qaba. Har'a iddoo kanatti akka galanni isaaf dhiyaatu kan barbaade Waaqayyo. Kanaaf hundumti keenya laphee keenyarraa jireenya keenyarraa Waaqayyoof galata laannaa Waaqayyoon hin kadhannaa Waaqayyo nu gidduu jira. Yaa Waaqayyo galanniif ulfinni hin dabarre bara hamma bara baraatti siif haa ta'u. Waa'ee geggeessaa keetiif eegumsa kee hundumaaf galanni siif haa ta'u. Waan hundumaatti nu gargaartee obboloota keenyas gargaartee guyyaa har'aa akka arginu situ godhe. Karoora seexanaaf yaada diinaa hundumaa fashaleessitee imala keenya hundumaa keessatti nu gargaartee gaa'ilatti dhaabdee gaa'ilatti hundeessitee gaa'ilatti keessa jirtu gaa'ilatti walitti fiddee yaa Waaqayyo ulfinni kee gidduutti argama. Nagaan kee gidduutti argama. Jaalalli kee gidduutti argama. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ulfina keetiin nu gidduu darbi. Ulfina keetiin saba kee kana gidduu darbi. Waan iddoo kanatti hojjennu hundumaa sagalee Waaqayyoo lafa kanatti lallabamu faarfannaa iddoo kanatti faarfatamu sirna geggeeffamu hundumaa keessatti argamuu kee haa ta'u. Hojiin kee mul'atu. Ulfinni kee mul'atu. Amma yeroo ammaa kanatti nun maqaa keetiin jalqabneerra. Hamma xumuraatti nu wajjiniin ta'e. Hamma xumuraatti nu bukkee dhaabadhu. Hamma xumuraatti nu gammachiisi. Hamma xumuraatti dabarree akka deemuu dandeenyuuf ayyaanni kee nu wajjin haa ta'u. Ulfinni kee nu wajjin haa ta'u. Maqaa keen jalqabneerraa hamma xumuraatti nu duukaa ta'e maqaa Gooftaa Yesuusiin ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Noora yeroo kana immoo luba waldaa keenya gara kanatti nafeera. Yesuus Kiristoos isa iddoo kanaaf cidhaa akkasii sagantaa akkasii kana qopheesse hunduma keenya walitti qabee Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ameen yoo jennes gaariidha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni hunduma keessan gargaaree maatii iddoo garaa garaarra jiraattan hunduma keessan harka qabee hammeenya hundumarra sin dabarsee sin fide obboloota keenyaan immoo guyyaa har'aa kana guyyaa itti isaan sirna gaa'ila isaanii haala kanaan akka geggeeffatan Waaqayyo isaan godhe kana Waaqayyoon baay'ifnee guddifnee galateeffannaa. Mee al tokko hundumti keenya harka keenya walitti buufnee Waaqayyo abbaa keenyaaf galata laannaa. Ammallee obboleessa keenya sanyii Isaayyaas akkasuma obboleettii keenya Biqiltuu Xaarraqanyeen baga Waaqayyo kanaan isin ga'ee baga cidha kana geessan Waaqayyo kan gammachuu kana eebbaa isiniif haa godhannaa. Hamilee kennuufiidhaan simannaa godhaaf isaaniif illee jedha. Akkasuma kabajamtoota miseensa maatii gamlachuu jirtan hunduma keessan iddoo irra jiraattanitti Waaqayyo isinii wajjin ta'e maatii akkasii cidha akkasii arguu keessaniif lafa kanarratti Waaqayyo waan baay'ee dabarsee addumaan bara kana keessa haala kanaan geggeeffachuun haala ulfaataa illee ture. Waaqayyo haala mijeessee dukkana jiru hundumaa rukutee cabsee har'ammoo bifa ho'aaf bifa gaarii kanaan Waaqayyo Gooftaan isa dukkana sana dabarsee ifaan sanu yaadate bara nageenyi hin jirre kee Waaqoo nagaa isa isiniif kenne ammallee Waaqayyoof galata dhiyeessaa jechuun barbaada. Waaqayyoon galateeffannaa. Garuu bakka bu'iinsa luba waldaa obboloota keenyaatiin xalayaa barreessanii waan na gaafataniif isin gidduutti argamee akkan sirna kana geggeessu carraan waan na qaqqabeef baay'een gammada. Baay'een Waaqayyoon galateeffadhasi. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Saba ammasii argee tajaajiluu koo yookaan immoo akkasittiin ol arguu keenyaaf Waaqayyootti gammada. Yeroo kana sirna isaanii kan ittiin geggeessinu maqaa Waaqayyo kan Abbaa
kan ilmaa kan hafuura qulqulluutti sirna kana jalqabneerraa waaqayyoof galanni guutuun haa ta'u. Kanatti fufnee dubbii waaqayyoo sagalee wangeelaa dursa hundaa ol iddoo kan qabu isaadha waan ta'eef sagalee waaqayyoo karaa obboleessa keenya hojjetaa wangeelaa baga gammaddan misirroon maatiinis baga gammaddan mee dabalaati waaqayyoon galateeffadhaa. Carraa kana sa'aatii kana akkasitti taa'uu nuti argate waaqayyo anaaf isiniif kenne. Namooti baay'een carraa kana hin arganne. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo har'as waan sammuu gararaa ta'e hojjechuudhaan hin beekama. Mee nama simbira jiru harka wal qabuun illee hin danda'amu fakkaataa nama simbira jiru ija keessa laalaati inni caalu dhufaa jira jedhaati itti himaa. The best is yet to come. Hallelujah. Inni caalu hin dhufaame. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Har'a kanuma jedhaan inni caalu hin dhufa. Inni caalu hin mul'ata. Kun jalqabbiidha. Hunda keessaniif warri asitti argamtan waaqayyotu this is divine appointment. Kuni መለኮታዊ ቀጠሮ ነው ከላይ ከእግዚአብሔር ዘንድ የተላከ። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ከናፍ waaqayዮን ገለቴፈና ሜ waaqayዮን ሰገሌሳ አከኑት ዱበቱ iddoo kanas akka to'atu hafuura isaatiin akka nu wajjin ta'u waaqayyoon kadhannu Museen macaafa seeraa keessatti raajonnis immoo macaafa isaanii keessatti waa'ee isaa caafan arganneerraa inni namicha Naazreeti Yesuus ilma Yoosef jedheen Naatanaa'el yommus Naazreet keessaa wanti gaariin ba'uu hin danda'a jedhee Filiphoosin gaafate. Filiphoos immoo kottuutii ilaali jedhee deebiseef. Yesuus utuu Naatanaa'el gara isaa dhufuu argee ilaa nama Israa'el isa dhugaa isa soomni keessa hin jirre jedhee waa'ee isaa dubbate. Naatanaa'el eessatti na beektaa jedhee isa gaafate. Yesuus immoo deebisee Filiphoos utuu si waamin muka harbuu jalattan si arge jedhee kanarratti Naatanaa'el Rabbii ati ilma waaqayyooti ati mootii Israa'el jedheen. Yesuus ammas deebisee haala kam keessa iyyuu jiraadhaa waaqayyoo kan kararra caaltu hin argitu isiniin jedha. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Haala kam keessa iyyuu keessa jiraadhaa jiruuf jireenyi gara baay'ee yoo galtan iyyuu waaqayyoo har'a garuu akkas jedha. Isa kanarra caalu isinittan agarsiisa. Ani gaaffii hundumaaf deebii nan ta'a. Isa kanarra caalu immoo isinittan agarsiisa. Isa amma argitan caalaa hin argitu. Isa amma dhannamattan caalaa hin dhannamattu. Isa amma bira geessan caalaa bira hin geessu. Isa kanarra caalu. Isa kanarra caalu. ሃሌሉያ ከዚህም የሚበልጥ ከዚህም የሚበልጥ ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። የሚያሳየን ጌታ የታመነ አምላክ ነው። ካበኪባን ባልጣን ግዱ ገሌሳን ከረጀቱ መጫፉራ አምቤኛ መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስን ከወራነ ሚያተው ከሮሪ ሰገን ታንዲና ሀዲገም መሪፍ መሪያን ሐሞታብ ጀልኦታ ከራታ እጋ ያዋቀዮ ጎፍታ አፋይሮ ኬኛ አትረቱልፋል አትኑት ዱበት ናንስ ነገር ጋር አረበ ኮፌዱን አፍካይ አፉርኬኑ አገጌሱ አፉርኬኑ አትክሱ ጎፍታ ፉረ ቁልቁሉ ዶ ከነት ጎፍታ ኢየሱስን ኦሎን ቀቢ አፋይሮ ኬኛ ራት ሙልፋል በቃ ጎፍታ ኢየሱስን አሜን ቦዴ ታርገቹ እንደንደኛ እንስ ናትናኤል ጀደማ ናትናኤል ኩን መጋላ ሰረኬሳ መጋላቲን መቃጋሪ ቀብዱምቲ መጋላቲን መጋላ ነሞቲ ፒክቸሪን ታኔ ኦካንሞ ኢሜጂን ታኔ ከነኒ ፊዳ አከስማ ወንት ጋሪን ኬሳን ባ ጀደሜስ ዋይ መጋላ ሰና ይያደሙ የሆነ መጋፈጠን መጋላ ሰና ኬሳ ወንት ጋሪን ሂምባው የደመለ ሂምባ እንጀ ከናፊ ከናዝሬት መልካም ነገር ይወጣልን ብሎ የጠየቀው መጋለቲ ኬሳ በራ ኑፌራ ጅረኛቺ ቀንቀቡ ጅረኛቺ ሁርማተን ቀቡ ጅረኛቺ ዋነመት ቶሉምቲ ሁንዱም ተዋደሰራ ሁንዱም ተገተራ ሁንዱም ተዋንታሪ መቃንታሪ ረካኤራ ነምኒ ጎንገሩ አቺ በየታይቲ ዋይገታ ቀጀሉማ ደቤ magaalatti sana keessatti wanti gaarii arginu be achi waaqeffachuun achi keessa taa'uun achi keessa deddeebiin homaa furmaata fiduu waan dideef achi ba'eera garasitti ba'eera. Doon sila sinii dubbise yoo laaltaniitu ta'e keessa laalaati isa tabdiitti kutte sana keessaa wanti gaariin hin baay'eedha. Isa si addeesse saneedha. Haleluuyaa. Jedhee Filiphoos hin gaafate. Filiphoos immoo kottuuti ilaali jedhe.
deebiseef Yesuus utuu Naatnaa'el gara isaa dhufu argee waan kana yeroo dhaga'u deebii isaa ilaalaa Naatnaa'el Waaqayyo isin hin beeku akka warri kaanis hin beekanitti Gooftaan isin hin beeku ameen ameen isa isin keessa jiru isa jireenya keessan keessa yeroo teessu nama gara kee dhufu dhabdee yeroo teessu dhiphattee yeroo teessu yaaddoodhaan yeroo teessu garatti goortu wallaaltee yeroo teessu ammoo maal naa wayyaa jettee yeroo teessu abdii kutannaan yeroo teessu maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u har'a yoo isin diddanii lakki maatiin noo ishee akkuma maanni waanuma yoo jettanuu hin ta'u jedhe Waaqayyo irra ga'a akka kanaan duraatti maqaa Gooftaa Yesuusiin hin deddeebitan waan sammuu gararraa waan kana sitti dubbadheef iddoo sanatti si arge waan jedheef raajeffatta kan isin rabbiidhe ati ilma Waaqayyoo ta'e yeroo ni dubbatu inni ni barbaadu qajeelummaan ni barbaadu yaada ni barbaadu humna Waaqayyoo ni barbaadu ayyaana Waaqayyoo ni barbaadu yeroo ni gara isaa dhufu arge mee kottaa har'a Waaqayyo seenaa hin jijjiira seenaan hin jijjiirama nana mana maqaa Gooftaa Yesuusiin isa namni sirra kaa'e isa namni nurra kaa'e Waaqayyo nurra kaaseera ameen ameen achi booda isa amantaa ganaa kun isa caalu isa booddeen isinitti Hagaay keessatti akka Hagaay chapter 2 Hagee raajii Hagee ulfina mana isa duraarra ulfina mana isa maatu maal ta'e caale mee hankee caalaadhuma deemaa har'a waan isaan beeku warra dhuftan baguma dhuftan haleluuyaa egaa ulfina mana isa duraarra ulfina mana isa lammataatu caala ameen sanii gaaf tokko na waamanii ani mana na cidhan hin nannen jiru naan jedhan eeshi mana hin nannen jiru du'a gahin hin geenye jiru biyya kanaa beekamaadhaan jedhan utuman gumaatan qopheeffatin imaamaan jedhee isa Waaqayyo jedhee ta'a maqaa Waaqayyo eebbifamu guyyaa har'aa Waaqayyotu beellame guyyaa har'aa Waaqayyotu asitti olitti nu qabe guyyaa har'aa Waaqayyotu waan hundumaa mijeessa kanaaf baga gammaddan maatiin Waaqayyotu jalqabe Waaqayyotus xumure Waaqayyo moo jalqaba keessan bareecheera inni jalqaba is the only way to eternal life hallelujah hallelujah kanaaf Gooftaa Yesuus Kiristoos akka in argitu yeroo maal ta'u yeroo samiin banamu ergamooti dhufanii karaa isaa dhufanii yeroo isaan deebi'anii immoo deemanii isarra dhufanii warri tarii beellama this is the acceptable time bakka ijoolleen kun kanuma labsuuf yaa cidha isaanii eessattuu geggeeffachuu danda'u turan dhugaadha cidha isaanii yoo barbaadan Maleeshiyaa Yuuroopitti Ameerikaatti Kaanaadaatti Awustreeliyaatti geggeeffachuu danda'u turan maatiis waamanii garuu kaayyoomti cidha kanaan guddaan Gooftaa Yesuus Kiristoos karaadha jireenya dhugaa kana lallabuudhaaf iddoo kanatti kan argamne haleluuyaa kanaaf har'a warri nantaa jedhee gara kootti maal godhe gara kootti iyyi anis siifan wanta ati qortee biran geenye wanta guddaasa barri koo umriin koo deemsi koo akka isa darbee hin ta'u isa caalu nan arga Waaqayyo na agarsiisa ankoo ittiin bu'amne Amen. Amen. Mera ilaala innoo ishee bagayyuu fagoo naa ta'e malee silaa ilkaan koo alaaltanii Waaqayyo na gargaara. Alaalattanii namatti lallabuun kun namatti tolu maqaan Waaqayyoo eebbifama. Waaqayyotu bara kana hojii hojjetaa. Kanaaf warri Gooftaa Yesuus Kiristoosiin qabdanii cimsaa qaba. Qabaa jirbiin qabina. Cimsaatii qaba. warri Gooftaan qabne immoo Gooftaa fudhadhaala taala በዚህ ለምን ትደነቃለህ ከዚህ የሚበልጥ ነገር ታያለህ አሳያለሁ ከዚህም የሚበልጥ ነገር እሱም መላእክት ከሰማይ ከተከፈተ ሰማይ ሲወርዱ እና ሲወጡ ገና ከዚህ የሚበልጥ ታያለህ ያ ምንድነው እንግዲህ ለተናቀ ለተገፋ ግራ ለተጋባ መሄጃ ላጣ መፍትሄ ላጣ ሁሉ ኢየሱስ መልስ ነው ኢየሱስ ክርስቶስ የእግዚአብሔር ልጅ መልስ ነው ከናፍ
waaqayyo guyyaa har'aanuu kenneera. ምናልባት እችን እድል ጌታ ሰጥቶን ይሆናል። ዋትስ ሊቀረና waaqayyo sinduraa habu waan hundumaatti waaqayyo waan hundumaa siniifa mijeessa. Egaa lafa raxxanitti immoo wangeela kana lallaba. Wangeelli kun simbiraa nafu eessa iyyoo raxxan. Kanaaf mana keessanitti iddoo aarsaa keessan ijaarradhaa. Bakkeettis lafa hojjettanis wangeela kana lallabaa. Phaawulos yoo wangeela lallabu ta'e anaaf wayyoo iddoo kanatti lafa kanatti argamtee waaqayyo yeroo kana nutti dubbattee taasisaa galatu. Maqaan kee eebbifamu. Sagalee kee ammayyuu daddabalii nu ergi. Hin quufnu daddabalii nu ergi. Gurra dhaga'u ammayyuu nuuf kenni. Laphee hubatu ammayyuu nuuf kenni. Bara keenya nuuf ilaali. Lubbuu dhiphatte ilaali. Lubbuu yaaddofte ilaali. Lubbuu as teessee illee fagootti namaaf yaaddoftu yaa waaqayyooti ilaali. Lubbuu as teessee fagootti maatiidhaaf dhiphattu illee ati ilaali. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri du'aa immoo haa waraanamu. Karoorri sagantaan du'aa haa waraanamu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ijoollee waaqayyoo kan gaadu haa gaadi'amu. Maqaa inni si gaadu gaadi'ameera naa jedhaa nama isin bira jiru. Inni si hordofu karaatti hafeera. Inni maqaa keef teessoo keetiin ba'eedhaame. waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Wanta baay'ee nama gammachiisu lafa kanarratti sagaleen akkasii kun dubbatamuu isaati hundaa ol. Cidha obboleessa keenyaa yookaan obboleettota keenyaa sababeeffatee waaqayyo lafa kanarratti waan hojjechaa jiru qaba. Ameen. Nagaamu. Xiqqoo ol kaaseen dubbadhaa yoo ibsaan badees ifni keenya inni bara baraan ifu nurra jira. Haleluuyaa. Kanaaf obboloonni keenya waaqayyo gooftaan isaanii sababeeffatee lafni kun lafa attamii akka ta'e eenyu jalaa dhokataa mini kan baay'ee itti nu gammachiisu yoo ta'e illee kan baay'ee nu lolus immoo biyya kanarra lafa kanarraa akka jiru hin beeknaa. Har'a inni kun sagalee kanaan waraanameera. Ameen. Ameen jedha waaqayyo sinirraa ittiin waraaneera. Ameen. Haleluuyaa. Kanaaf baay'ee waaqayyoon galateeffannaa. Amma waan jiru nu sirreessanitti obboloota keenyaaf illee kadhannaa. Hawaa tokkotu na dinqaa. Obboleessi keenya sanyiidha. Obboleettiin keenya biqiltuudha. Yoo teessanii ilaaltaniitu ta'ee sanyii biqilu. Kana duwwaas hin ta'u Yesuus Kiristoos sanyii irra caalu isa fide sana gara maqaa abbaatti illee deebistanii yoo ilaaltan Isaayyaas jechuun waaqayyo fayyisaadha jechuudha. Sanyii biqiluu waaqayyo gooftaan Yesuus Kiristoos immoo hin fayyisa. Uumama addunyaa kanarra jiran yeroo amma sagalee waaqayyo dubbatu kana dinqisiifattaatillee kanarra kan caalu sicha arguuf jirtaa. waaqayyo ammayyuu dhaloota lafa kanarra jirtan gurri keessan sagalee kana kan dhagaye waaqayyo isa caalu sina agarsiisu. Mee akka kee mirga ol kaasaa isa caalu nan argaadha. Faarfachuudhaan, lallabuudhaan, kadhachuudhaan yeroo kana immoo isaaniin waamicha godheefin gara iddoo kanaatti afeeraa iddoo kanan dhufu egaa har'a guyyaan kan isaaniiti. Ammallee kanaaf gara iddoo kanaa obboleessi keenya sanyii Isaayyaas akkasuma obboleettii keenya biqiltuudhaan argamu lafa ol kaanee amilee alaannuufi Sergeno Zari, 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 Sergeno Zari. harka kee walitti buusaa galateeffadhaa Waaqayyoon. Baki tu baye rajale, dide kesi koni nata, nafse kisi bidega nata, dide kesi koni nata, nafse kisi bidega. Suna ebbisu
sirna geggeessaa jiru walii wajjin itti fufnaa. Hundumti keenya mataa keenya gadi qabannee Waaqayyoon obboloota keenyaaf Waaqayyoon hin kadhannaa. Isin kan jaallatamtan kiristaanota nana abbaa manaa fi haati manaa tokko ta'anii jireenya isaaniitti wal gargaaranii akka jiraatan gaddi isaan argatu akka isaaniif salphatu gammachuu fi eebba akka argataniif Waaqayyo gaa'ila dhaabe. Kanaafis sirna gaa'ilaa qullaa'aadha. Yaanni isaas qullaa'aadha. Warra waliif kakatan abbaa manaa fi haati manaa wal jaallachuuniif walii isaaniitiif ulfina kennuun isaaniif hin ta'u. Dhugaa walitti dubbachuuniif adeemsa gaariidhaan walii isaaniitiif amanamanii jiraachuun isaan barbaachisa. Kakaan abbaa manaa fi haati manaa waliif kakatan kan hin diigamne ta'uu isaa fi amanamummaa guutuun lachuun irraa akka barbaadamu hubachuun hin barbaachisa. Kanaaf kakuu isaan waliif kakatan kun akka jaalala Waaqayyotti akka jalqabamuuf akka jabaatutti garaa isaanii guutuu Waaqayyoon kadhachuun isaaniif hin ta'a. Yoo akkas ta'e duwwaa gaa'illi kun jireenya isaanii isa lafarraatti hundumaarra kan caalu jireenya gammachuuf jireenya qananii qabu isaaniif hin ta'u. Hundumaa kan danda'u Waaqayyo gooftaan keenya ayyaana isaatiif eebba isaa isiniif haa kennu. Mana isaatti simmaxxana. Isaan lachanus foon tokko hin ta'u. Egaa isaan lama miti foon tokko malee. Kanaafis waan Waaqayyo walitti qabsiise namni gargar hin baasine. Ameen. Yeroo kanaa waanan jedhu waadaa galtu waanan jedhu anaa wajjin hin jirta. Sin gaafadha jechuudha. Si beeka waan jedhu. Si sanyii Isaayyaas fuula hundumaa danda'u fuula Waaqayyo keenyaaf fuula amantootaa kana duratti sin gaafadha. Biqiltuu taarreqeenyi haadha manaa kee akka siif taatuuf kan isheedhaaf kakuu galtu kana yeroo dhiphinaaf yeroo gammachuutti yeroo hiyyumaaf yeroo soorumaatti ishee jaallachuudhaaf kakuu hin galtaare. Eeyyee gargaarsa Waaqayyooti. Hamileen hin jiru. Egaa akkuma inni bareechee jedhee atis akkati jettu abdii guutuun qaba. Si biqiltuu taarreqeenyi fuula isa hundumaa danda'u Waaqayyo keenyaaf fuula namoota kanaa duratti sin gaafadha. Sanyii Isaayyaas abbaa manaa kee akkasiif ta'uuf kan isaaf kakuu galtu kana yeroo dhiphinaaf yeroo gammachuutti yeroo hiyyumaaf yeroo soorumaatti isa jaallachuudhaaf kakuu hin galtaare. Harki keessan hamileen. Hundumaa kan dandeessu yaa gooftaa gaa'illi ati nuuf dhaabde qullaa'aa ta'uusaa fi yaadni isaa eebbi kee kan keessa guute ta'uusaa hin beekna. Kakuu si duratti galan kanaaf eebba keetiin ilaali. Warra wal fuudhan kanaaf abdii kennite raawwadhu. Kakuu gidduu isaanitti dhaabame kana akka hin diigamne dubbii isa dubbatan akka fiixaan baasan isaan gargaari. Maqaa gooftaa keenyaaf Yesuus Kiristoosiif jettee ameen. Si sanyii Isaayyaas ani sanyii Isaayyaas si biqiltuu taarreqeenyi haadha manaa koo akkanaaf taatuuf kanan kakuu siif galu yeroo dhiphinaaf yeroo gammachuutti yeroo soorumaaf yeroo hiyyumaatti si jaallachuudhaan ammas hin fuudha. Kanas Waaqayyo duratti waldaa amantootaa kana durattis nan mirkaneessa. Kanaafis mallattoo kan ta'u amma qubeelaa kana siifan kenna. Waanan jedhu jechaa deemtaa. Ani biqiltuu taarreqeenyi si sanyii Isaayyaas abbaa manaa koo akkanaaf taatuuf kanan kakuu siif galu yeroo dhiphinaaf yeroo gammachuutti yeroo hiyyumaaf yeroo soorumaatti si jaallachuudhaaf amma sittan heeruma. Hamilee qabdan ammallee. Kanas Waaqayyo duratti namoota as jiran kana fuulduratti nan mirkaneessa. Kanaafis mallattoo kan ta'u qubeelaa kana siifan kenna. Harki keessaan hin jiru.
sagaleen misraachoo baay'ee dhaga'amaa jiru utuu laattaniif namatti tola. Fuula waldaa amantootaa kana duratti maqaa abbaatiif ilmaatti kan hafuura qulqulluutti kakuu keessan isiniif nan jabeessa. Waaqayyoo isinii wajjinaa ta'uu dhugaa isaatiif sodaa isaatiin isin haa geggeessu. Ammaa jalqabee amma bara baraatti ameen. Waaqayyoon jireenya isaaniif gabaabaatti kadhannaa as haa jilbeenfatanii waan barbaade yoo ta'u tarii haalli isaanitti jiran hin beektu harka kee gara isaaniitti qaba. Waaqayyo fuulduratti jilbeenfatanii karaa isaanii illee itti kenna. Abbaan haati baay'ee nama Waaqayyo akka isaan dura bu'uuf afaan keessanii baasaa isin duraa bu'edha. Akka aadaattis eebbi jira. Akka waldaa kiristaanaaf dubbii Waaqayyoottis inni kun raawwii guddaadha waan ta'eef Waaqayyoon isaaniif kadhanna. Hundumaa kan dandeessu gooftaa bara baraa ayyaanni keef gaarummaan kee kan hin geeddaramnedha. Amma isaan warra kakuu waliif galan kanaaf si kadhanna. Har'a kakuu sirratti galan kanaa isaaniif cimsi mana isaaniitti jaalala akka qabaataniif isaan gargaari. Jaalala keetiin kan isaanitti dhufu hundumaa obsaaf galataan akka fudhataniif humna kee isaaniif kenni. Arjaa kan taate yaa Waaqayyo gooftaa keenya jireenya isaan si kadhatan kadhata isaaniif dhaga'i. Jaalala keetiin isaan geggeessi adeemsa isaanii isa lafarraa yommuu raawwatan warra ulfina qabootaa wajjin mana keessa bara baraatti akka isaan fudhattu. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jabeessinee si kadhannaa. Ameen. Lafa ol ka'a. Mee xinnoo shija keenya walirra buufannee Waaqayyoon kadhannaaf. Akka ture Waaqonatti dubbachaa ture. Gufuu baay'een akka ture. Lafuma kanallee keessummoota dhufan gufachiisee seexanni hammeenya hamaatti nama kennuudhaaf akka inni qindeessaa ture Waaqonatti himaa oole. Amma immoo dhiisuu hin dandeenye nan kadhadha. Haaleluyyaa. Haaleluyyaa. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Inni gooftaa ta'e kun Waaqayyo salphina hambisee ilmaan kanaa siin ga'een qabanaan jechaa oolan. Namoonni dhaloonni baay'een utuutti dacha'anii ija kana ciratanii nyaatan hin ilaalaa oole. Maa inni kun jedhee Waaqayyoon gaafannaan Waaqayyo kannaan jedhe. Kakuu gidduu isaaniitii cabsee ba'u jiradhe Waaqayyo. Kakuu gidduu ijoollee kanaati cabsee ba'ee ija naqatee ija isaa kana dhalootaaf addunyaadhaaf nyaata ta'u jira naan jedha afurri Waaqayyo. Yesuus Kiristoos ilmaan kanaaf akeeka amma jiru kana kan jalqabe ana kan wajjin jirus ana kan raawwii guddaarraan ga'ee jireenya isaaniif hojii hojjetus Waaqayyo anatu jira naan jedheera. Yesuus ilmaan kana gidduutti harka koon ijoolleen kun jilbeenfatanii gara kootti boo'anii na kadhachaa turan gara koo laalaa turan jireenyi ijoollee kanaa jireenya kooti adeemsi ijoollee kanaa adeemsa kooti ammas naan jedhe Waaqayyo waan dhaloonni baay'een waan ilmaan baay'een kan beekuuf kan hin beekne alaaf keessaan irraa ciratu Waaqayyo kakuu gidduu keessanitti biqilee mul'atu jira dhe Waaqayyo ijanitti naqa ija kana immoo dhaloonni as jiru kun ilmaan lafa kanarra jiran ragaadha naan jedha afurri Waaqayyo. Sadaffaa Waaqayyo ergaanina keessa oolche an fuudhee galuun barbaanne Yesuus bara baraan jabaadha. Waaqayyo maqaa ijoollee kanaan sanyii biqiltuu maqaa jedhuun kaampaanii guddaa biyya keef alatti beekamutu hundeeffama naan jedhe. Ammayyuu galanni keessan baay'ee xinnoodha. An kaampaanii alatti ta'u biyya keessatti ta'u asitti ta'u biyyatti dhalatanii guddatanitti ta'u maqaa ijoollee kanaan waan guddaa hundeeffamu jira naan jedhee Waaqayyo galata laadha. Harki gargaarsa kee lafa isaan dhaqan biyya isaan dhaqanitti dura isaanii kan bu'e haa ta'u. Qilleensa isaan irra deeman yaa Waaqayyo xayyaara isaan seenan hafuura keetiin akka inni seentu dursitee ijoollee kana nagaadhaan akka dura isaanii buutu. Biyya keessa jiraatan keessatti eebba akka ta'an nagaa akka ta'an ulfina akka ta'an kabaja akka ta'an ifni isaanii itti fufee irraan akka mul'atu ayyaanni kee ulfinni kee bara isaanii dura kan darbee haa ta'u. Kana hunda isaa waan gootuuf maqaan kee eebbifamu maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Anumaanuu isa akka jaarsaa hunanna kee ashirshina godhu jarri kuni Waaqayyo isaana eebbisu galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf baay'ee namatti tola gooftaan isaana eebbisu yeroo kana sartifikeeta waldaan kiristiyaanaa laattuudha kuni sartifikeeta seera qabeessa waldaan kiristiyaanaa isaan keessa turan tarii akkisin gaaffii akkasinitti hin taane namoonni garaagaraa
waraqaa seera qabeessa waldaa kiristaanaa keenyatti barreessanii fidanii jiruun na cina jechuudha. Amma immoo kana akka laattuuf sirna kana akka geggeessinuuf waadaa wajjin olii gallee luba gadaa wajjiniini isaan wajjin waliin haasofne kan xumurreedha jechuudha. Kanaaf yeroo kana kun alattis keessattis hundumaaf barbaachisa. Fuula seera durattillee fuula mootummaa fuuldurattillee waan gati jabeessa waan ta'eef kun seera qabeessa. Kanaaf isaan yeroo isaanitti walii isaaniif mallattoo laatanidha. Egaa yeroo kana sila carraa dursaa hunduma isaan sanyiif kennaa olee amma carraa dursaa biqiltuudhaafan kennaa. Kanaaf dhufteeti iddoo kanarratti mallattoo hin mallatteessiti jechuudha. Kiriidhaan nu dhaabaa olti laan jedhee baay'ee ol jaallatu jarri kun baay'ee abshaalaa inni achi keessaas kanuma koote waan ta'eef ettee dhiifte malee wallaalte miti. Waaqayyo gooftaan ishee haa eebbisu. Kanaaf obboleessi keenya sanyiinis dhufee mallattoo godha. Hamileen keessaan baay'ee xiqqaata ammallee jechuudha. Waldaa keessaa dhufan kee maanguddoonni as jiru naan jedhani. Duukaa kan jirtan maanguddoota kee nama tokko gara iddoo kanaattaan isin affeeraa kana laattuuf jechuudha. Malkaa Geetaachoo. Hojiin kan diigadoo kanaan kan dhugee waaqayyo ramee galata fidaafi waaqayyo guddaadha. Waaqayyo guddaadha. Inni karaa keenya haree qulqulleesse waaqayyo guddaadha. Kanaaf yeroo ammaa kanatti sagantaa keenya gaggabaabsaa jirra. Ulfinni dabarree bara amma bara baraatti siif haa ta'u. Maaddii dhiyaate kan harka abbummaa keerra kaayii eebbisii qulqulleessii nuu kenni. Maqaa ilma kee gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen.
የደስታዬ ምንጭ አንተ ነህ የደስታዬ ምንጭ አንተ ነህ ነገር ቢሞላ ነገር ባይሞላ የደስታዬ ምንጭ አንተ ነህ የሰላሜ ምንጭ አንተ ነህ የሰላሜ ምንጭ አንተ ነህ ነገር ቢሞላ ነገር ባይሞላ የሰላሜ ምንጭ አንተ ነህ በኛዋ ሴት ቀዝቃዛውን ክረምት ሩቅ አይታ ጥርሷን ሰፋች መከራውን ቀደመች እኔም እንደሷ ሁሉን ቀድሜያለሁ በኢየሱስ ተደስቻለሁ በኢየሱስ ተደስቻለሁ ሐዘንን ቀድሜዋለሁ ጭንቀትን ቀድሜዋለሁ ተድላን ቀድሜዋለሁ ስኬትን ቀድሜዋለሁ የደስታዬ ምንጭ አንተ ነህ የደስታዬ ምንጭ አንተ ነህ ነገር ቢሞላ ነገር ባይሞላ የደስታዬ ምንጭ አንተ ነህ የሰላሜ ምንጭ አንተ ነህ የሰላሜ ምንጭ አንተ ነህ ነገር ቢሞላ ነገር ባይሞላ የሰላሜ ምንጭ አንተ ነህ የተቀደመ ነው የቀረው ዘመኔ የዘላለም ደስታ ኢየሱስ ሆኖኝ ለኔ ቀድሜ ተደስቻለሁ ቀድሜ ተደስቻለሁ በኢየሱስ ተደስቻለሁ እንደ ወንዝ ነው ሰላሜ እንደ ወንዝ ነው ሰላሜ እንደ ወንዝ ነው ሰላሜ ይፍለቀለቃል ከውስጤ አይቋረጥም ሰላሜ ሰላሜ አይቋረጥም ሰላሜ ይፍለቀለቃል ከውስጤ የደስታዬ ምንጭ አንተ ነህ የደስታዬ ምንጭ አንተ ነህ ነገር ቢሞላ ነገር ባይሞላ የደስታዬ ምንጭ አንተ ነህ የሰላሜ ምንጭ አንተ ነህ የሰላሜ ምንጭ አንተ ነህ ነገር ቢሞላ
ነገር ባይሞላ የሰላሜን ጫንከነ ደስታና ሐዘኔ እኩያ ነበሩ በልኬት ቁመና የሚፎካከሩ ኢየሱስ ግን የሰጠኝ ደስታ አይስተካከል ከሁኔታ አባቴ የሰጠኝ ደስታ አይስተካከል ከሁኔታ እንደ ወንዝ ነው ሰላሜ እንደ ወንዝ ነው ሰላሜ እንደ ወንዝ ነው ሰላሜ ይፍለቀለቃል ከውስጤ Anatu guddise isa jennee haasofnu dhiisnee maatii lamman isaanii keessaa namni maqaa nama shan hime badhaasa qaba. Warra dargaggeessaaf immoo asirratti warra misirroo lamman hin dabalatu. Ijoollee warra miinzee keessaa immoo warra dargaggootaaf immoo gaaffiin dargaggootaaf warri fira sanyii taatan fira biqoo nama shan maqaa isaanii maqaa abbaa isaanii hin ta'in badhaasa qabdu. Akkuma kana fira sanyii taatan immoo maatii biqoofaa keessaa nama shan yoo himtan badhaasa qabdu. Jalqabeera. Harka keessan. Adaadaa sanyii nutti mayilee mana abdaddaa. Eshi maatii sanyii keessaa namni tokko dhimnaan ofuma gootee illee jedha malee dhiisu. Maatii sanyii keessaa maatii sanyii keessaa nama shan maal ta'etu bagaatee nutti himta. Duraan dursee guddaa galatoomaan jedha. Maqaan koo Raajii Salamoon jedhama. Sanyii barraan jammara. Sanyii Isaayyaas Alamuu. Warri ta'aa jirtan hin danda'amu jechuudhaaf mirga qabdan. Sanyii irraa kaatee yoo nutti himte warri ta'aa jirtan hin danda'amu jechuudhaaf mirga qabdan callisaa dhaggeeffadhaa. Namni immoo lakkisee caalaadhaan hima yeroo achi as ba'a. Carraa Isaayyaas Alamuu. Ribqaa Isaayyaas Alamuu. Lama himteetti amma immoo gara kana dhaggeeffanna. Maqaa keessan. Maqaan koo Gurmeessaa Dirreejjiira. Maatii biqiltuu keessaan himani. Anis biqiltuu marraankaa. Durbee biqiltuu Taarraqany Birruu. Obbo Taarraqany Birruu Dassuu. Firaa'ol Taarraqany Dassuu. Seenat Taarraqany Dassuu. Eebbaa Taarraqany Dassuu. Adde Ayyaantuu እና obbo Gammachiis obboleessa adde Ayyaantuu. Hiriyoota koodhaa natu guddise yoo marraa bareeda warra ta'an dhibbaa tokko qabaa jechuudha. Utuu namoota warra gurguddaaf ture kaardii abbaa 200 ture kaardii abbaa 100 badhaasa qaba. Kan kana caalaa immoo maatii seetiif maatii isaanitti immoo misirroonni jiru waan ta'eef misirroota keenya hamileedhaan gara kanatti simanna. Hamilee baluu adde baluu jedhee seeraan gaafa isaan walii isaanitti himanii seeraan qabadhaa isin immoo. Kanaaf obboleettii keenya irraa kaana jalqabaa. Namoonni immoo bakka jirtanii ol nuu kaatu jechuudha kabajaa wajjin. Gaafa seen maqaa simaatu maatiin biqiltuu isin immoo lafaa ol kaataniitu beekamtu. Abbaa koo Taarraqany Birruu, haadha koo Ayyaantuu Baay'isaa. Abbaa koo Taarraqany Birruu, haadha koo Ayyaantuu Baay'isaa.
warri Samrat Aggaa Tarfaasaa Baaraa Eessuma kootii warra makaanii eessuma kootii etteetti. Siddoo Yohaannis Dabalii Luulee Abbaa Mana Karaanaadha. Isiyaaq eessuma koo Obbo Siyaaq eessuma kootii etti isaanii hamlee eessuma koo wasiila koo wasiilaa fi eessumni maal akka ta'e gara dhumaatti itti himaa ammaa Gammadaa Miimii durbii koo Gammadaa Tarfaasaa Misgaanuu firoota isheedha warri kunis haamileen keessan itti naata ammayyuu. Gammadaa Daagimii eessuma koo. Egaan amma firoota biqoo godhataa tan hundumti keessan lafaa kaatii maal inni ilaaltanis immoo haamileen annu isumatti wal tokko. Warri waamamtanis hundi keessan firoonni biqoo al tokko lafaa nuu kaatu. Haamileen keessan itti naata ammayyuu. Fata. እሺ አባኮ ፋረኮ ሳይ ሰለሙ ዘነበ ስራ እሺ ኦቦሎተኮ ዘሪሁን አከመቃ ኦርደሪ መሳንድሎ ይንዋ ዘሪሁን አበበች ዮሐንስ ጨራ ርብቃ ሰሚ ኮችን ደርባ እስማ ፈሲለለ ደባስሪት መረዲ ማና እሺ ኦቦ ቦሌፊ ኦቦ ሽንጤ haamileen keessan jiru haamileen keessan jiru. Ijoollee wasiila koo maqaan baay'eetu natti fakkaata otoo ol ka'anii natti tolan dhumaan isaanii. Hundumti keessan al tokko lafaa kaatu. Hundumti keessan lafaa kaatu. Haamileen keessan jiru ammayyuu. Eeshaa akkasuma eessuma koo Kaasahuun Eedditaa. Barsaa Kaasahuun lafaa kaatu. Sodaa isaadhaan immoo wasiilonni sanyiisii lafaa ol kaatu. Maatii hundumtuu sanyii duukaa kan dhuftan namoonni lafaa ol kaatu. Kana booda karaa irratti gaafa wal agartan wal dubbistu waan ta'eefidha. Kan nuti akka kana yeroo keessan fudhannee sanyii wajjiniin warri dhuftan lafaa kaatu guddaa galatoomaa. Haamileen keessan jiru. Yeroo suuraa qabaanna waan ta'eef ammastiin daqiiqaa muraasa noofsaanna yeroo namaa yeroo garaatti keekii muruuf deemnu ta'a jechuudha. በጋብቻችሁ ላይ ጌታችሁ ሲከበር ይመስገን ከፍ ይበል የትዳር ምሰሶ ጌታ እግዚአብሔር እንኳን ደስ አላችሁ ሙሽሮች እንኳን ለዚህ ቀን አበቃችሁ እግዚአብሔርን አብረን እናመልካለን ሃሌሉያ ይነሳ ከበሮ ይደርደር በገና ይዘመር ይመለክ ቸር አምላክ ነውና በእልልታ ቦታ ይድመቅ ሰርጋችሁ ብቸኝነት ቀረ አንድ አረጋችሁ ይነሳ ከበሮ ይደርደር በገና ይዘመር ይመለክ ቸር አምላክ ነውና ይነሳ ከበሮ ይደርደር በገና ይዘመር ይመለክ ቸር አምላክ ነውና
ሰው እናት አባቱን ይተዋልና ከሚስቱ ሊጣበቅ አካሉ ነችና ውለዱ ክበዱ ብዙ ተባዙለት ጌታን የሚፈራ ትውልድን ተልኩለት I should
Sittansiqaan osiifaan deema jaalallee koo garjedheensi bitamaa kan na baasu si filadhe ramaani gassinneesoo si jijjiiroo maani kan na baasu si filadhe ramaani gassinneesoo si jijjiiroo maani Sittansiqaan osiifaan deema jaalallee koo garjedheensi bitamaa kan na baasu si filadhe ramaani gassinneesoo si jijjiiroo maani kan na baasu si filadhe ramaani gassinneesoo si jijjiiroo maani Sitti maxxanii si wajjin jiraadhee ulfina argadhee gammachuun nagaan keessa goguutee sittan boqodhee natti agarsiiftee fuula raara kee atu gaarummaa filannoo kootii si faarfachuun bara hundumaa siifan bitamaa si waaqessa harka koo ol kaafadhee. Duma waka, shefis waka, nakefis waka, duma waka. Yari kochu serrano dems seka, kochu serrano. Yari kochu serrano. Shokan masi silmamu sana karma ke bashi oh
masi Tilmamu sana Hamana Shokana masi Tilmamu sana Rekise Behulat hasana Be'amist injera Amist shabinto Ta'amirin basara Be'ishesus menfas Ene bamekut Kari zamanela Katerauበት 1, 2, 3 Shane again Shane again Shane again Yasanin again Shane again Shibazan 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 በሁለት አሳና በአምስት እንጀራ አምስት ሻብቶ ታምርን በሰራ በኢየሱስ መንፈስ ለኔ ባሜላ ቃልሰ የተል ሸኔ ነገር ሸንተ ነገር ሻንቺ ነገር ሸኛ ነገር ሺበዛል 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 በዙሪያዬ ወደ አንተ ጮኩኝ ሰማይ ዝቅ አለ ከተባልክልኝ አቤቱ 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 የኔ ጌታ እወድሃ አቤቱ አቤቱ ኢየሱሴ እወድሃለሁ እግዚአብሔር አለቴ አባ መድኃኒቴ የሚታመንበት ሆነኝ ረዳቴ ሆነኝ እግዚአብሔር አለቴ እግዚአብሔር አለቴ አባ መድኃኒቴ የሚታመንበት ሆነኝ ረዳቴ ጨቤ ንወስ ጀላባኔ ገላንስ ህረሜ ደበሬቱ ለፍቲ ብር መዶማ ድቤና ሩኩተሙ ዳሪ ሀመዳሪቲ ጎታን ይከበስና ባርፈናት ከመጫት አረ ይከበስና አረብ ዲቆቱ አቶ ሰላጭኮ ዋቀዮ ነጎቴ ዲባቻነናኖ ዲቆቱ ባዶ ሰላጭኮ በቤራ ዋቀዮ ነጎቴ ዲባቻነና Yolum si pali nora
ሲባል ይኖራሉ ጠፉ ሲባል ይበዛሉ ሲዋለዱ ብዙ መንታ ሩጫቸውን ማን ይገታ እግዚአብሔር በልጁ ሞት የጠራው ርስቴን ስሌዋቸው ርስቴን ቤተሰብ ያለው ያለ ምድረ በዳ በብት በላው ከዚህም የሚበል የጌታ ኃይል ሲገለጥ እና ያለን ገና የክብሩ ደመና ምድር ስትሞላ በጌታ ምስጋና የምስጋና ቀን ሰርቶልናልና ስራችንን ሰርቶልናልና የጭብጨባ ቀን ነው ለእኛ ዛሬ የአዲስ ቀን የዝማሬ ኑና መስገን ጌታ አምላካችንን ገለታ ኩኖ እልልሴ ገለታ ኩኖ ገለታ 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 ኩኖ እልልሴ ገለታ ዳዊቱ ስርቤ ቁላቡሴ ዋቄ ሱምልኮ ማሊ ፋርሴ ካት galata kuno ilse galata galata kaba ishangana ito arsasana kaba makadistosi olola kaba olola kaba mabanga kaba olola kaba mabanga kaba olola kaba mabanga kaba ichmu Sumani laika, ichira mota gara laika. Wake you garu sumani laika. Ichira mota gara laika. Wake you garu sumani laika. Nasri ke sagari peni pego. Amara la cha eni lai. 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 Amara la cha Thank you.